dhaabbatatti bulan. Nama kee guutuunis ilmaan isin ala gurguddaa. Dhaanuu akkuma argittan beekee bara akka akaakayyuu fa'aa tassii ta'u jira bara. Asii baay'ee asii Makanaaf bari isaan jalaa dhokadhee siree jala kan dhokadhee ciisee ammaama keessa galee cufadhee taa'ee dhokadhee dhufan. Miti. Umriin kiyya 32 yaada xiqqaa hojja gabaabadha malee. Gurbaa Hojja gabaabadha. mucayyoo mana barumsaatti jaalatee isa gootee dhuftas. Wanta siyyaaf kee wal fakkaata. Anatu jaartiin fuudhii dhagaama ati anaaf taata. Jiraare meerre barbaadu nan argaare jiraare jiraannaan lammii kiyyaan furuure. Rakkoo qaba namni eessaa dhuftee bakka dhufteellee si gaafattiin namni asii miti bakka tirjaa san nu yaasa. Naga ilaa naannoo kun poolisoota jedhe si qabanii karaa irraa. Namni si lolu naga eega namni si lolu tokko jiru laakiin ammoo bakka tirjaa dhaabachuun xiqqoo rakkoo qaba. Ati maal inni maal ittiin na godhuuf na qabu beekani. Wanni Warra hundaa muka taree muka sinalame. ati laal gahiriilee gara buubaadhu nama hageetii kana bakka dhufteellee beeknu waan qoolu lafa jiru. Yoo ilaa nama sochii waa baay'ee haasa'uu hin dandeenyu bakka kana godhisi jira nu haasa. Kamiyoo. Ati wani karaa irraa qabnees binne foorisi jira si qaban. waliin nu hidhanii Waliin nu hidhanii ammoo kana dhiisi inni tokko dhageeka waan deemtuuf illee sin gaafanne dura waan rakkoo qabnu amma ammoo maali waan Ani bareedan jira mana xalabaatti gabbadhe gurgurtuu kana olii gurgurte waan takkitti fudhattee hin baane maallaqa kiyyee akkasitti argatee tokko eegi. Eessa bahe? Mana xalabaatti hin badii bahe mana arabaatti niitii olii gurgurte. maafi daduu yoo namni mana xalabaatti baate maafi. Dhaqaban jedhee kaffii guutti jira bara. Akkas taanaan mana keenya qabxaan manam tokko. Mana keessan maalan godha waa tokko na goota noo. Namni waa si godhu hin jiru laal ati Oromoodha obboleettii ta'e namni waa si godhu hin jiru si qofaa miti ammas obboleettiin ta'e laal manas irra obboleeyyan ta'e mana jiraatan waliin jiraatu jira. Namni biraa tarreessin malee mana jira. Namni biraa waliin jira Bileen obboleeyyan isaan ta'e. bira si geessineetti keessummaa hin jeetu akka biratti hin jiru. Dubartiin hin jirti. Dubartiin hin jiran dubartiin hin jiran dhiira qofa obboleeyyan ta'e guutuun isaanii dhiira. Uummata akka sodaatina jecha mana keessa ooltee hojii yaana jecha keessa kophaatti Dhiira biraa maal godhas guutuu keessanii dhiira waa tokko na goota noo. Namtu kuwaasii miskiin obboleeyyan ta'e na ta'e saahibuma obboleeyyan tokko maami tokko saahibban ta'e obboleeyyan nama ta'e na jechuudha. Kanaaf immoo namni waasi dubbatu hin jiru gara mana geedanii waasa. Kilaasii biraa turre hin qabdeen immoo. Kilaasii keessaa sii baay'ee. keessumaa si baanaa iyyuu kun kana fa'aa keessaa baafna. Kilaasii biraa qabdeen. Hin jirti isa kana keessaa baafnaa ni hojjetu. Beeki tokkichuma qabdeen jechuudha. Laa ka biraatti jira isa kana keessaa baafna. Akkamitti sin dhiiraani dubartiin tun dhiira hedduu rafaree. Hedduu raftuu bara. Sirra ati ilaalu nurraa achiisiiteet yommuu karaa cinaa tokko rabna. Yommuu Gaddaa bal'inaa fakkeenya Tole gaammaan godhaa miti garuu. Sara nu yaasu. Duuba kinoo mana akkana kana keessa akkamitti kilaasiin tokko bichaan jira. bal'aadha bara kilaasii bal'aa jira nama Ijoolleen irree mana keessa jirani. Sen kottai asin tan tai kan ke kotte Tole. Bo. isa minta sabi ops esa minta chayo Mucayyoo karaa irraa fuudhee fidee maal Bocik tak
हाँ मुझे बोच Waan gootan. Anan gaafa keessanii nuti gattaa adeemaa. Nam tokko namni situ kan jiru deegaa. Namni tokko kasitti kun jiruuti. Bitaa jiree beekaa. Nam tokko namni situ kan jiru alaa. Ati mee akkana wal mucaa. Mee gattaa. Olee atataa siila maali kuni mee. Maali? Achi gattaa mee. Maala. Maali osoo bishaan fidiif gara bishaan finnaa. Bishaan ni jira kun bira bishaan nam tokko namni. Mee atu kootu gattaa. Nama ajaa'ibaatu nu qabate. Maqaan kennu isaa. Mucayyoo natu fide laallatu afaan isiillee beeka isin taasifamee akkuma argitan godina. Yaate akkana sii karaadha. Waan achi sii kaawaa karaa achi sii. Achi sii kaawaa. Ayyuu ijoollee akkamii jireenya. Nama daabuu. Atumaan biraachisi kiyyatu qabu. Saa mucayyoo natu fide siin jira yeroo karaa irraa qabee natu fide natu afaan isii beeka natu waliin haasa'an boccisinaa itti haatanii. Fiddullee raachisi kiyyatu sobiga. Amma mee waan gootu mee ati gattaa. Eessaa fidde mucayyoo. Karaarra na fide. Karaa irraa fide. Eessaa si jedhee eessaa jedhee. Maal jedhee? Eessa si geessedha? Badee kan na fide. Karaa irraa baddee fidee akkuma isin jette karaa irraa baddee naan fide qabee. Ishiin nuti moo? Ishii kanuma badee dhufe. Laa sobin gizeen jaalallee kiyya. Lakki inni jaalallee kiyya. Ani moo? Kai bayi bada. An maal isee bada. Jaalallee kiyya. Ai fakkaata bada. Namni kiyyaa taa'e wajjin si binneemi. Manni keenya tahe. Akkamiin jaalallee kiyya naan jettas? Hunda keenya Iyyuu beeku. Waluun beeku. Ati qabu qabdu. Isaatu baamalee sabba. Laal na dhagaa anaa fide. Inni bahu qabaa. Barbaadu taa'e. Manni mana keeti. Guutuu keessanii hafuurota kan baasinaa. Dubartiin hin jirtu mana keessa. Takkaan gara dubartii sitti. Arginu. Baay'ee bareedaadha dhugaa baay'ee bareedaadha. Wayi micha wata kishuu kana isaa fide abba. Aboon laas. Miti yoomi. Maqaan keenya isa haa wal barannu. Maqaan keenya maal yaadu jiru? Maqaan an jettee Maqaan keenya. dhugaa warri bira darogurree eegunaan jiran iyyuu. Hin argine yaaduu sanati si'ii miti edda. Jaalallee kiyya wal dubbisnu sanka. Inni nagaayyuu warra bira dalagu waan jedhanii na waaman. Ani beeku baraan siin gaafachaa jira maqaan kee eenyu? Maqaa afuran qaba bar. Tokkuma naa hima keessa. Dhugaa afuran qaba dhugaa siin jedhani maqaa afuran qaba. Afur. Tokko naa hima duba kan ittiin siyaa. Maqaa afurii uskaarraati. Afuran keessaa tokkuma naa hima. Dhugaa siin jedhan maquma afuran qabaani afuranuu baay'ee bareedaadha. Tokkuma naa hima bareedaa isaa tokko naa hima. Tokkuma bareedaa naa hima keessa. Dhugaa maqaan kiyya guutuun bareedaadha maqaa afur qofan qabasinii eeyyuudha himeetan eeyyuu dhiisa abboo maqaan kiyyaati. Maqaan kiyya naa hima kanaa dura si gaafate. Lakki boona dura si gaafate. Ooduma kaddaa achiin kenniif shanaa ta'uu. Maqaa kee naa himaani dhugaa maqaa afur qaban. Afur qabda ayyaa kiyya jadiid naan jaan. Kiyyarree nan dagadhe malee jadiidee naan jedhanii. Jadiidee. Jadiidee maqaa kan sadi. Kiyyas akkasuma bar nan dagadhe malee. Kaisiis akkasuma natu fidee natu beeka. Kaisiis akkasuma. Jadiidee Kaisiis akkasuma. isin fide moo isin fide sila. Natu fidee kaa. Maarree baay'ee maay'ee. Maaliif maqaa isaa dhawattee? Natu fidee waliin finne naaf inni maqaan isiillee jadiide. Dhugaa kana maqaan kiyyarree jadiideedha. Akkasumatti na waama jadiidee jiraatu. Ayyee jadiidee kettee anu gaafadhu. Ani moo? Ani. Hin qabu inni maqamoo. Maqaan qabu Kiyya magar. Magarsaadha. Ati yoo? Kiyya guyyaa tokko yaaddoo naan jedhani. Guyyaa tokkos kan biraatti nama hin beeku. Yaaddoo keetirre ati yoo? Ani eenyu? Deemu. Ati miidha. Habiib. Habiib beeka isaa. Kan kee kafraffaa Habiibaadha. Lakki boo. Ani Habiibaan qabu boo. Atoo. Ani ibsaan ati ibsituu? Lakki boo. Ati yoo? Anas na dagatanii maqaa guyyaa dhalate. Maal dhiisanii kanatti maqaa malee? Ati yoo?
Ani caalaan an jaalladhi. Caaltuu na fakkaatti. Guutuun keenyaa maqaa bareedaa qabna jechuudha kanaafuu. Kun hundi hin jiru. Kun fashalee jira. Oggam waliin jiran qofa amma huccuun jijjiirra. Mana fincaanii natti agarsiisaa. Mana fincaanii. Anas geessa kot. Inni si agarsiisa. Kot. Met. Kunillee sin geessin. Anaatu si geessa. Tole. Hundinuu ijoollee isaan si geessa. Hundinuu ijoollee beektaa. Waan hin geessine maqaa Anaatu geessa. eessaan deeman asuma alatti maa ofumaa fayyadamu. Asiin deema kunoo. Asiin bahe. Asin bayasi. Asin bayasi. Jabine. Akkamii argaa namaan akkamii jiruun maal fakkaata? Ijoollee guutuu siif jecha baasan ammoo yeroo sanatti yeroo inni jaalallee kiyya taasisan jira akka isin dhageenye siin dolaala. Garuu ammoo si jaalladhee jira. Nasi fides. Dhugaaniifii baay'ee si jaalladhee jira. Eessaa fiddeedhanii akka nan hariine jedheetani malee. Laa rakkoon qaba. Namni waan natu beekaa. Yeroo sana wanni ati eessatti beekadheef akka jarri natti hin kakaaneef. Saniif jadhisiisanii beektaa miti. Awwalumaa galaa nama si jaalladheera laal. Amma achi jaalallee kiyyallee namni si dhorku hin jiru. Tole. Laalaan ammas umriinis xiqqaan jaraana. Guutuu nu laal takka of jalaa qaban. Xiqqaadha. Laal kun jaalallee qaba kun fuudhee qaba. Hoggan akka ilaalu nama daa'ima jaafaa qabu fakkaata. Akkas fakkaatanii akkasuma jarri akkasuma. Isaanii keessaa sumatu xiqqaa fakkaata. Anuma xiqqaadha amma laal meen deebi'a xiqqoo ture deebi'a ala bahee haja xiqqoo jechuun na jira. Walumaa galaan yoo jirri deebitees akkanuma itti aanati. Dhugaan isi malee ija kiyyaan tasa dagadheetu isaan hin laalu. Nama ijaan siraa yaalamu laal. Akka ija nama bira allaalle godhanamu. Tole. Yalla. Hin deebi'a. Tole. Hin dabbaramin haa. Jadiidha. Jadiin dhuftee? Dhufee akkanni maasii jechaan lafa sun. Maasii jee. Dhugaa uumaa naan hin jirre. Laa isa kana kan nama namanii yoo. Inama nu argaa isaa fedhu akkatti isa jibbu bara. Akkatti inni naas guyyaa saffaa oduu ati waliin jiraachuu baattee raatte. Siin faana hun dhufu maqaa keetti tan faana dhufe. Waan nasiin jiru sutatti si himaate. Laalani. Areetaa sin baafneemi. Een baasne xiqqoo fakkaata dhugaa nama marartaa bara. Naafisi qofaa wal jaalladha. Anirree hedduu si jaalladha atis na jaalattaa? An jaalatee idoo irra fe'e. Dhugaa anirree akkuma si argise halkan guutuu argineera akkuma natti dhaabbatatti bule. Nama kee guutuun isi ilmaan isi nala guguddaa. Anu akkuma argettan beekee bara akka akaakayyuu faa tassii ta'u jira bara. Laal fayyaa guddaa san koodaa sarara godheeti. Gisee kana gooti rifeensi irra jiru. Tole. Rifilaatu ijoollee fakkaata. Nama tokko namaniin. Tole. Hangirmaa sin dhaammaddaati alaaka wal fixu jiranii nageetti. Ati homaadhaan na jalaa waliin tuqin tasa na jalaa si buruqsanii. Ani hushiinaa seenetiin ta'a. Taa'ee na dhokadhu. Si jalaa na jeessa xiqqoo. Abdadhee jira kanas akka na jaallattullee. Akka na jalaa. Na abdadhu adiis. Tole. Kaasti. Akkam fayyaa keeti? Dhugaa ani fayyaan qabu. Maal taate? Dhugaa maqaa namni ittiin wanta kun eessaa fiddee? Eessaa fiddee? Siin jaalladhe gaa. Dhugaa maqaan kiyya jala badee sun irree kanaa bar. Argamee bire? Eessu na jalaa ta'edha. Lakki as jira nanne. Ani kanuma qootiin kanatti toleessee waame malee amma ijoollee warra asii fi keessan argite ijoollee sana sitti qabeetiin humna kootiin ammoo rukute hundi isaanuu niitii qabu. Niitii qaban? Niitii sadii afur akkas qabu. Kanaafuu ani qabu, aarrii qabu, areeda qabu. Xiqqoo kun olaa kun as xiqqoo. Kun illee hin jiru. Dhugaa waliin. Areedni hin jiru laal. Aarri illee hin jiru. Argee bar xiqqoo fuulli keetiif mataan kee ol fakkaachuu edda malee. Eeyyatti jechuudha. Dhugaa namni barbaadu nama akka keetii kan tan fuulliif mataan ol fakkaatu. Kunoo kanaafis hin jedhe bar. Inoo kunirree mataadhuma kee fakkaata. Si fudhee galaale. Arramu. Mana biraa qabdee. Mana afur qaba. Jetteere. Rakkoon qabu. Haa ta'u waan kun guyyaa bira deebi'u. Duubaati isaan waliin asuma keessa jiraattami. Rakkoon qabu manni rakkoon qabu guyyaa bira deebi'an. Itti na baastare isaan keessa. Isaan anaatu humna isaan irra qaba maal taate? Tole eega jette. Kanaafuu nagaatti kan. Tole baay'ee si jaalladha. Guyyaa bira deebi'e garuu. Tole. Taffayyaa qabu tokkichuun jiru.
Sobaniitu manatti ol arguutti jirani. Moo ol quban qaban ijoolleen tun. Meen inumaan eeggadhe hundumtuu an dhufanoo ta'e isaanumatu natti taphachaati jiranii jechuudha. Hai bareedduufi akkami? Dhugaa naguman jira keessattuu har'a faa naguman jira. Naguman jira. Ijoollee sun dhufanii? Hin dhufne takkittiin isaanii mana kanatti hin dhufne. Bari suma kanaaf bari isaan jalaa dhokadhee siree jala akkana dhokadhee ciisee ammaama keessa galee cufadhee taa'ee dhokadhee dhufeem. Miti miskiinticha nama mararta mana fincaanii keessatti mucaan kana fakkaata. Bari kun hundi sababa keeti bari. Jarri sunniin tokko jaartii 5 qabatan. Tokko immoo jaalallee 5 qabatan. Tokko immoo jaalallee 3 fuudhee ni ajjeese. Ni ajjeese. Hundi isaanii tokko namni sii ta'u hin jiru. Ana malee takkallee yaadatu. Isaan guutuun isaanii hoggaan akkatti ilaalu. Corma kiyyatuuf na jibbee hoggaan isaan argee jedhu. Keessattuu inni mataa kuffiyyaa akkana qabu sun. Inni kuffiyyaa qabu sun. Maal jedhee sii mala? Bari jaartii 5. Jaartii 5. Tokko qalee nyaata. Tokko ajjeesee dhuge. Tokko dhiiga ishii dhuge. Maal jedhee sii ibsare? Akkasiiti. Ati garuu akkami? Dhugaan irree waan jaalala keetii malee naguman jira. Ambar sababa keetiif ammaama keessa mana fincaanii keessa seenee akkasitti dhokadhee dhiisee dhufe. Nama mararta dhugaa. Akkasiiti. Laal bakka nama tokkollee hin jaallatin. Tole. Ana malee. Tole si malee. Siif jedhee mana fincaanii seene beekaa. Tole ana jetteeti mana fincaanii seene. Siif jedhee mana fincaanii seene. Tole. Ayyee yoo dhufan hundi isaanii si himemtire hojii isaanii. Hojii isaanii naa himte. Akkana. Ayyee jabaadhu. Tole. Ayyee. Siyaa darbu. Sin deebisin siyaa gabaabsu. Homaa wannan jedhu tokko hin qabu. Kun faantanuma addaati. Yaa Rabbii kiyyaa qorichuma naa qotan ijoolleen tun mana kanaa na baasutti hin eddanii. Akkami ibsitu? Dhugaa naguman jira. Jirtaayi? Naguma. Fayyu. Seensoon kennan Isisiku. akkami maal ta'e? Ijoolleen dhufne? Egaa aduusan. Egaa ganama kutanii wantoota takkittiin isaanii as hin deebine. Dhufne? Dhugaa. Amma waan sin jedhu. Ijoolleen yoo dhufan nam tokko hin dubbiseen ishee. Tole. Maaliif seete? Hundi isii kun ka fuudhee kun immoo tokko jaartii aree kun ka ilmaan 2 3 4 qabu jira. Dhugaa jette. Hundi isiitu nama lafa jiru miti. Nama lafa jiru fakkaatan hoggaan akkatti ilaalu. Si'ii tokkicha kana malee. Argitee malee. Ati garuu hanga ammaatitti maa odoo fuudhin teesse garaa nama nyaata. Ani bakka tama akka teettan eeggatutti jira. Dhugaan illee anuma akkasii kanan eeggachuutti jira. Akkuma sinaa fide. Sirree rakkuma tas naa teechise. Ammaa sin jedhu yoo isaan dhufan namni tokko yoo kan dhufu ta'e maqaan isaanii gaggeeffamu illee sirreessitti ta'e ishee. Tole. Tole. Saniifuu akkamiin jaallattu? Dhugaa hedduus jaalladha. Akka midheessitti maree. Ani abboo ila hirriba dhabee akkanatti dhugaa si jedha. Anu akkumatti dhaabbachaa jira. Namni waggaa hirribni ammaan tana naqamee walitti na jettee erga ammaa dunuuffadhee tan siyaasa ofsiisaa jira. Yoo ati bootu isaan barsi hojii boo'ee achi taa'e. Si argee bare mimmaa kee waggaa dubdub gootu sun. Ammaa yoo garaan akkatti na raafuma dhugaas waan hundaafuu jarri asii na dhaggeeffatu mala ta'a beekte. Anamma dhufadheetiin sin deema. Hin deebi'atee natu bakka biraan si geeffadha ishee. Tole. Tole. Ture hin deebi'a. Tole. Tole. Kunis anuma addaati. Kunis tan biraati. Ogguman akkatti ilaalu kun immoo hundarraa wayiinuma nama sodaachisa. Iji isaa kun faan. Yaa Rabbi. Caaltu. Akkami? Abboo suutuma suuta dhuftanii. Namu na duran dhufnee ijoolleen. Lakki kun dagoondaatu mana guute. Dagoondaa odoo argite ilaa ammaatti akkasitti na nyaatanii tuttumutti jira. Hin beektaa miti irra dagoondaa gugurraachisa. Kan hin beekan garuu namni biraa kan dhufee si dubbate waa takka illee wayii jiraate. Lakki boo. Hin jiru. Waa'ee jaalalaatis namni si dubbatee jiru mee? Jaalalli maal isheen? Kanuma nama raachuu jiru kan. Ati garuu waan jedhu jannata keessaa baddee dhufte moo mucaan sana eessuma argee si fitisa? Jannataa miti ani mana xalayaatiin badee dhufe. Ijoolleen san hundinuu agartee isaan hundinuu warri mataa shumburaa san. Laal jaanaa fedhe wal fakkaanname mataan qiyyaas luuchaadha.
Saniifuu ani waan ati barbaadu hunda siifin godha. Manas bakka biraatti keessaa deemnee bakka biraa galaa ijoollee tana waliin agarree uumaa hin dubbisiinisi. Hin dubbisu Yeroo dhufanis an dhufuu guyyaas itti himin. Itti himin boqotu. Saniifuu anaaf itti wal jaalannee wajjin haa jiraannu jiruu bareedu. Isaan kana ni dubbisini. Tole. Hin taane. Dhugaa rafeetu man takkaatti yaadame. Barantiin jaaladha lubbuuti yerra. Maarree maalan jedha yaani? Ina yaada siin jedhe dhugaa of jalaa nan cinqinka si jalaa hin du'aa bar. Cinqaa tana fedhu arabni bira dalagu sunna cinqitee onneen sun waan maasitti na rakkatte tanan. Garuu angootu isaan hundaa'uu na yemaniif gaa keessaa. Ina yemmuu foosii. Kiyyammoo sirriitti yaati. Tole. An dhugaa waan keessa jiru hin beeku jireenya wallaalee irrafu halkan guyyaa waan beeku waan saniifuu itti yaadatti jedhan adara. Tole. An nama biraan qabu si malee. Tole dhugaa. Tole nageetti gaa naa turu nageetti. Tole. Kunis kanuma addaati. Meequmatu hafee laata irratti. Dhugaan kun faankiloo iji isaa xixiqqoo amma shumburaa amma xaafii geggeessi. Takkaa waliinuu hin jiraanna jedhee anatu deemaan immoo isatu naan deema. Yaa Rabbi yaa. Habiba. Ani Habibi ati Habiba dhaka akkamati. Akkam. Hiika qabdaa. Akkam. Ijoolleen bookee sumaa siin jette sa? Dhugaa bookeen takkittiin waa siin geenye. Muktaasi dhufe. An argitee? Yoo isaan kasi dubbatan taate akkana fuudhee godha. Yoo isaan si dubbatan taate ispoortii waan baradhee jiruuf kaan fuudhee godhee achi booda bukkee itti kaasa. Ani beekta odoo ispoortii waggaa umrii kiyya guutuu dalagu mataan ku akkanaan raadhu. Ijoollee akkasii miti. Anan mana isiniidha. Hundinuu jaalattanii miti. Anan mana isiniidha. Akki gootan. Anan mana isiniidha. Akki goonu. Nundi mana tokko gallaami. Maatii tokkoomi. Hundi kennaa jaalanneemi. Anis akka Akki goonu. Isiin haa murteessitu. Ati murteeffadhu. Naa murteessitu. Harma bira jiru. ana kaa akka jiru. Haa murteessitu mee. Mee achi si kaa ijoollee. Asirraa si qaamee si Mee achi si kaa hoosisi. Anduraa si duruma si kee jira. Carraa eeggachuu malee waan dhaabba. Murteessitu. Gara naru. Ana irra bareedala. Ana. Harka bitaa. Ana gala. Ana miti. Murteessa. Keessa nu sinin jaallata. Ana si ana. Hunduma keessa nu. Hundumaa jettee. Hunda akkamitti jaalladhu abaasu. Hunduma keessa nu sinin Sheen addaan nu abaasu sheeka bira deemaa koota. Koota atis Qabiisii deeminu. atis koota. Ana deemaanii gadhiisa. Sheeka bira deemnu. Hin deemta. Intu bina. Jiraare meerree barbaadu nan argaare jiraare jiraannaan lammii kiyyaan furuure. Eenyu seera. No. Seera eenyu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam sheek. Maali kun hundi? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hajaa qabdune. Ha? Hajaan si dhumde sheek. Ah. Hundinuu mana takka gale. Naaf galee hin dubbatin. Galee ka'oo isin maal beektan galee fi Naaf galee gurba adabat boodaa jirtu eeg. Kootu mucaa yoo Sheeka faana dubbatina. as ta'e. Yoo ta'e irraa siqi xiqqoo. Ancanaan taa'u. Manni kun mana sheekaa akka taa'e umrii keessanii hiriira. Kanaaf dhufnee bara. mana sheekaati barra. Kootu gurbaatti fuulduraan daawwadhu. Kootu xiqqaa sullee kootu. Kootu asii daawwadhatillee. Ani yoo. Ati ta'an. Ta'an. Ati isa duuba dhaan yennu maqaan kee. Caala. Caala isa duuba caala. Anaatu gabaabaadhaan. Anaatu gabaabaadhaan. Har'a asii waa kutanii bahuuf taatan duuba sanii daawwadhu. Deem duuba tan. Duuba naa badhu aliyo. Duuba caanu daawwadhu. Tole waan si jettanii fudhatu. Aye gurbaa akkana deebi qixxee kana daawwadhu. Hin jallisiniiti. Tole amma wanni isin dhuftanii kan naa galee takkamaan naa galee. Anaaf. Hafuuraan baafatin akka ilmaan godhina.
waan akkanaa kanatu mana isin baasee miti kana ni agartan. Kana isin baasee miti. Isinii beeke. Gurbaa harka kee kara qabe. Kottu gara qabe. Bay kulaa gadi bee. Baafadhu deem. Hin keenyaati. Garaa xiqqaadha dura guddadhu. Umriin kiyya 32 yaada xiqqaa hojja gabaabadha malee. Gurbaa. Hojja gabaabadha. Mucayyoo mana barumsaatti jaalattee isa gootee dhuftas. Deem bay. Akkanaa kana kasaaraan kasaarsa jedhu. Kottu. Jaalallee sadii qabda mana barumsaa keessaa. Jaalallee sadii mana barumsaa keessaa qabda. Sadii. Intal mee harkas gadi. Harka akkana qabi. Hai mana xalabaatii beddee intal. Adabadhu ta'a. Kiyyaaf keessi wal fakkaata. An umri 42. 42. Kiyyaaf keessi wal fakkaata harki. Ani duraa ilaale. Jaartii lamaa fi ijoollee 5 qabda. Dhugaadha dhugaadha. Kanaafuu amma jaartii lamaa fi ijoollee 5 irratti intala ilma kee ta'u akkamitti fuudhuu deemtu? Asiin zooritti bahi. Amma hafuurta kan baasiin bahi. As qabi. Jaartii takkaa fi ijoollee 3 qabda. Karaa kana baafadhu. Bahi. Kottu. Ati kanuma ajaa'ibaati garuu. Jaartii takkaa fi ijoollee 3 qabda. Amma immoo kaafraffaa garaa qabdi jaartiin ta'e. Dabalachuu fedha kaa. Dabalachuu? Miskiinni kun osoo hin fuudhin ati dabalachuuf deemtaa? Miskiinaaf hin yaadu kaa mataa kiyyaan malee. Akkanaa kana jaannatan galu akkanaa kun deemu. In gara jannata. Bahi. Ani bakka ijoollee hunda ariitee anaaf As qabataa argaa. kana laalta yure. Maal argattaa miti harkas qabi. Hai. Maal qaba maal? Maal kanatu waa'ee mamoo akkamisi? Ati jaartii takka qabda. Ijoollee 2 qabda. Ta sadaffaa immoo jaartiin garaa qabdi. Duba ana ariitee ofii fuudhu deemta mijayo? Deemi. Intal harkas qabe. Kiyyaaf kee wal fakkaata. Anatu jaartiin fuudhina gammaa ati anaaf taata. Ati sheekaa miti yoo ati ofii Aboo laal osoo sitti kadhadheetiin asitti luyitti teetuun akkana wal jalan kukkutilla akkana taatee osoo ati hin bahinitti bahi dafii mana kana. Akkana taatee bahuu yoo hojje malee. Ati amma booda jaartii tiyya. Atirra yaashee ka jaarsa kiyya. Tole mana keessa agarsiisaa kai. Tole. Eenyuma fudhachuuf taatee. Ati waan arganne? Atis moo? Ati sinaf deema eeggachuu deema yaa bakka. Meetira bidiyoon. Hojii keessa moo? Hai. Amal nuti badana. Kan inni narratiin kana galiin barbaadu. Ati amti. Abdee. Hai. Hai. Maqaa isaa dhabee waan. Atis moo? Sheenii fudhate. Sheenii fudhate. Meeraa lala oduu walii galle. Nu harkaan fudhatanii. Walii galuu dhaboo kennatu. Ala baafatanii kana gaamu nyaachisee argitanii man akkaatanii laal. Kana hunda nu godhe si. Argitanii si kana hunda nu godhe. Amma kana nu godhe maal beekani? Hunda dura waliigaltee dhabuu kennatu. Amma obboleessa keessanii yaadu dhabuu keessantu Callis. Obsi. Amma waan kun. Dabartee mi? Kan dhufuuf kottaa harka keessa sira kaa. Nuti tokko. Hojiin keenya tokko. Humni keenya tokko. Biyyi keenya tokko. Gosti keenya tokko. Waan hojjetu gamtaan goon. Mariin goon. Ni injifan.